Rasuulullah hin jetta hin jedhuu jettee Hin qabatte jedhu. taanaan sirraa gatu. Hin jedhu yoomiyyuu laa Sirraa ilaaha gatu. illallah Muhammad Rasulullah na ajjeeftu jechuudha yoon hin jedhe. Sin ajjeesaa achumaan azaaba galtan. Iyeesus gooftaadha jedhaan du'a. Iyeesus gooftaa Yesuus gooftotaati jedhaan du'a malee laa ilaaha illallah hin jedhu. Yesuus akkam Yesuus kun Isaadha miti. Isaa miti Yesuus. Inni kun isa Yesuus jiraataadha. jechuun Iyeesus Kiristoos gooftaa gooftotaati. Iyeesus Kiristoos. Allahan sobaa Nabi Muhammadiin waaqessa ummanni Islaamaa yoon jedhe ragaa guutuun qaba. الله واحد الأحد لا إله إلا الله الله الفرد الصمد لا إله إلا الله. Fakkeenyaaf fidaa kaa Abiy. Maal beetta waa'ee Towraati, Wongeela Maatoosii, Qoronxoosii, Timbiita Isaayyaasii? Lafee kiyya xiqqoo natti yaasi jennaan, bada sheeka keenna waan akka hadiisaaf quraana keessanii qomatti affannee deemnaa, nu karaa abbaa keennaa jennee akkanaan bakka charchii deemnaa naan jedhe. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu. Ashama harka fuuni, akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota chaanaalii Ifaa Boruuf? Bakka jirtanitti nagayaa fi rahmanni Rabbii isinirra haa jiraatu. Baga nagaa taatan, baga nagaan jiraatan. Addaan bannee jirra, akkasuma immoo deebineetiin jirra. Guddaan nagaan jiraatanii wal arguudha wanni guddaan jechaadha. Akkuma sooshaal miidiyaa irratti yeroo kana deddeemaa jirutti, Awwalee Musammaa, obboleessa Mubaarak Musammaa, namni sooshaal miidiyaa fayyadamtan hedduun keessan ni beektanii, isa amantii Islaamaa irraa karaa amantii Pheenxeetitti deebi'ee yeroo ammaa kana Islaamachi as mormaa jiru, waan hin beekne hedduu fayyadamee wanta inni jedhaa jiru akkuma amma dhageettanii fi kara fuulduratti dhagahuuf deemtan kana, Rabbiin isaa haa qabu jenna. Rabbi isaa qajeelchu jechuun ulfaataadha dhugaa Rabbiitti. Gochoonni inni raawwataa jiru gochoota jibbisiisaa, fokkisiisaa, akka amma dhagahuuf deemtan kana hedduu waan nama jibbisiisu haasayaa jiraachuu isaa dhagahuuf jirtanii. Kanaaf mee kallattiimaan viidiyoolee kana react ka waliin goonu taha. Na wajjin turtii gaarii isiniin jechuu wajjin, warroonni chaanaalii kanaaf haarawaa taatanii jirtan subscribe, like, share gochuun aadaa baramaa isiniif ta'ee jira. Kanaafuu subscribe gochuu hin dagatinaa, subscribe godhaa isiniin jedha. Warroonni daawwatan hunduu subscribe qofa osoo hin godhin, warroonni duraan daawwatanii jirtan like gochuu hin dagatinaa. Like gochuudhaan, share gochuudhaan uummata biraan gahu, hawaasa babal'aa biraan gahu, chaanaalii kana guddisuun isinirra haa jiraatu isiniin jedha. Mee akka qophii itti aanuu kanatti qophii kana wajjin hanga dhumaatti tura, waa hedduu irraa hubattan jedhee abdii qabaa jechaadha. Rasulullah hin jetta hin jedhuu jettee qabatte taanaan sirraa gatu. Hin jedhu yoomiyyuu laa Sirraa ilaaha gatu. illallah Muhammad Rasulullah na ajjeeftu jechuudha yoon hin jedhe. Sin ajjeesaa achumaan azaaba galtan. Iyeesus gooftaadha jedhaan du'a. Iyeesus gooftaa gooftotaati jedhaan du'a malee laa ilaaha illallah hin jedhu. Yesuus akkam Yesuus kun Isaadha miti. Isaa miti Yesuus. Inni kun isa jiraataadha. Yesuus jechuun Iyesuus Kiristoos gooftaa gooftotaati. Iyesuus Kiristoos Waaqa. Iyesuus Kiristoos fayyisaadha. Iyesuus Kiristoos jireenya, karaadha. Ani isa kanan beeka. Na ajjeeftu jechuudha amma kana jechuu kootti yoo na argitan Abumaayil. Ee ee. Ani akka mataa kootiitti sin ajjeesaa, sin ajjeechisiisallee. Akkana kunoo. Wallaahi wanni dhufe dhufu laal. Yesuus immoo amanamaadha. Ajjeesan kun ka ajjeesaniitu gizee Ilaa An waan garuu takkatu jira. gizee 100 wanti ka isin ajjeesan dhibuu waan Abumaayil ta'eef. an amma Ajjeesuu yoo jira isin jechuudha. Yesuusin hin fudhanne an amantaanan du'uufan qaba malee amantaan nama ajjeesuuf hin qaba. Waaqa naa loluun qaba malee waaqa dadhabaa akka keessanii Yaa isan isaa jedhee wallaahi lolu wallaahi isan siin isaa jedhee nama qabataa ajjeesu jiraachuu. hin qabu waanan ta'eef haa ulfaatu abbaan koo. Yesuus haa ulfaatu. Gowwaa. Laa ammas irratti ummanni haa dhaggeeffatu, si amansiisuuf miti. Waa tokko wayi kaaseen ture. Nabi Muhammad ilma Abdallaati Sallallahu alayhi bu'e. wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Gadheen keessaa baate. Eenyu ni buuse? Laa ofumaa bu'e jedhate, ofumaa fixatee bu'e Kanaaf waraabaa. waan haasawu hin beeku, akka itti haasawu hin beeku, garaaf amantii Islaamummaa gurgurate mallaqaaf jecha. Garuu maal jedhanii osoo isa gaafatanii deebii takka hin beeku. Akka itti aanu kanatti dhageeffadhaa. Allahan sobaa Nabi Muhammadiin waaqessa ummanni Islaamaa yoon jedhe ragaa guutuun qaba. الله واحد الأحد لا إله إلا الله الله الفرد الصمد لا إله إلا الله. Fakkeenyaaf fidaa kaa abii wa ummii yaa Allahu Rasuulallah. Akbar. Gaaf rahmanni isaan irraa jiraatu, malaayina lubbuun fida isaanii baatu. Ergama rahmata hundaaf laphee baatu lubbuun koo haaliin koo fiidaa isaanii haa taatu. Waggaa 1400 guutuu hordoftoonni isaanii dabalaa jiraatu. Waan Rabbiin ol qabee qaqqabuun hin taatu. Akka fedhe taatu wal dabalaa bula arganne ergamaa jaala. Namichi Allaa jedhamu kun waaji. Rakkoo cimaa qaba. Inji. Warri badu silas waan fedhe abbada. Rabbi isa uume dhiisee uumamaaf sagada. Waan gaddan gammada waan gammadan. Maal beekta waa'ee Tawraati, Wangeela, Maatoosii, Qoronxoosii, Timbiita Isaayyaasi? Lafee kiyya xiqqoo natti yaasi jennaan bada sheeka keenna waa akka hadiisaaf Quraana keessanii qomatti affannee deemnaa nu karaa abbaa keennaa jennee akkanaan bakka charchii deemnaa naan jedhe. Faranjituu alaa dirijjiitii qabaa bar birrattii takka liqimsuuf achi dhaqaa naan jedhe tokko. Madiinaa dhaquufanii dhaqeen obbolaa koo arguufanii zamzama achi dhugee dhukkuba onnee koo fayyuufanii zamzama achi dhugee dhukkuba onnee koo fayyuufanii Madiinaa dhaquufanii dhaqeen obbolaa koo arguufanii zamzama achi dhugee dhukkuba onnee koo Madiinaa dhaquufanii dhaqeen obbolaa koo arguufanii zamzama achi dhugee dhukkuba onnee koo fayyuufanii zamzama achi dhugee dhukkuba onnee koo fayyuufanii Madiinaa dhaquufanii dhaqeen obbolaa koo arguufanii zamzama achi dhugee dhukkuba onnee koo fayyuu. Inshallah akkuma argaa turre daawwataa turre kanatti kun amantii kiristaanaa yookiin amantii beenxetirraa as deebi'ee bifa kanaan jaalala amantii islaamummaatiif qabu dhugaa amantii islaamaa ibsa. Kun immoo kan rabbi dhamaatee achi deebi'eetiin bakka faallaa yookiin bakka waa hin jirre dhaqee faarsa. Yeroo tokko tokko rabbiin nama jallisa. Rabbiin ka jallise haa qajeelchu. Ka qajeelche rabbiin galmaan isa haa gahu jenna. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك.